Sumayyaan kunooti beellama isa dhumaa Se'idoo gaafa argitu beellamtee jechuudha. Otoo ani ilaalummaa Yamaniin jaarsa ani itti xaaree itti dhama'ee furdisee bareechee asiin gahee abbumti feete Yamaniin furattee Yamanitti nambistu jechuudhaan ani akka haadha ta'etti akka haadha tokkotti waan mu'amuu qabu ijoollee kootiif jecha nan mu'amaa. Bakka ani lishanaaf jettetti nan mu'amaa. Ijoolleen kiyya dura hin gaafatanii amma garuu maamaa baabaanuu jechuutti ka'anii keessattuu Jamiilaanii maashaallah afaan sirriitti hiikteetti jedhama na gaafatti baabaanuu jetti. Isheen immoo bilbila yoon harkaa fuuteeyyuu viidiyoo Se'idoo ilaalin argiti. Viidiyoo bantee ilaalti. Yoo waan reebichaa ta'e immoo boossee beekti jettee kakatte. Waan amma wanta akka reebichaa reebuufaa hin jiru yeroo tokko tokko isa yoo ta'e immoo hin boossii. Ishee xinnoon illee ammanatti badaa miti. Garuu yeroo isaan akkas ta'anii lapheen koo na cabaa dhufe. Lapheen koo baay'ee na cabaa dhufe. Dura illee yeroo inni as jiru yoo as jiraatis rakkoon qabu asitti fuudhee asitti yoo hore yoo asheesumaa miti. Yeroo isaan jabaatan 7-8 ta'anii geesseen arguu danda'u achittis dhiisuu hin danda'a yeroo isaan jabaatanii. Amma garuu Yamanidha. Yamanitti yoo hafe ani haala amma keessa jiruun Yamaniinis dhaquu hin danda'u. Inni immoo achitti ijoollee yoo godhate ijoollee isa kana irraanfata. Durumayyuu nu irraanfateera singil maamii ta'eera ani jette. Ani singil maamii dubbiin shi bultee kaatee akka maal jedhame akka dhukkuba qaama keessa jiran takka nama dhiisee namatti kaa'udha. Isadha singil maamii yeroo namatti kaa'achuudha. Inna anamma singil maamiidha. Kanaafuu rakkas jedhanidha waggaa tokko oli gaanii takkan fuudha takkan dhiisaa hin fuudha hin hiikaa iddoo barbaade deema. Amma garuu ijoolleen kiyya yeroo isaan abbaa jedhanii baay'ee lapheen koo na cabaa jira. Kanaafuu fuula kooyyuun argitu jette. Isinitti himuun barbaachisu yaa fuula kooraan argitu jechuun akkam boo'ee jechuudha. Dhuguma carra jedheera fuula ishee qabboowwanii ka'anii sabata argatanii deeman jirus akkasitti jamarsheen kaameraa duratti hin boosun boo'ettee himteetti garuu duubatti fixadheen dhufaa jettee namni kamuu hin gadda namni hin boonyee hin jiru namni hin gaddine hin jiru bara. Isheen amma kaameraa duubaan fixattee dhuftee ciniinnattee haasofti. Kun uumama ishiitti inni kaamu kaameraa banee ka'ee wurr jedha. Kun uumamadha. Magachina innaa Sumayyaan maal jettee ani kana booda Yamaniin dhufee gaa'ela kee baxabbaxuufis haala ni keessa jirus naan iyyamuus hin godhu sin dhufuus. Garuu kun ergaa gosa dhumaati jette. Maal jedhe akkan haasa'u hin beeku jettee akkas gadi jechaa turte qaqqabachaa turte fuula ishee cuma. Maal jedhe akkan haasa'u hin beeku. Inna baay'ee bitaanatti galee ture. Kanaafiyyuu jette kun beellama isa dhumaati. Kun ergaa gosa dhumaati siifi. Kun viidiyoo gosa dhumaati. Guyyaa akkasii jettee waan natti himtu hin qabdu. Guyyaatti xiyyaarri torbanitti dhufa waan ta'eef Yamanii. Gaafas yoomii jette roobiidha roobii jette. Roobii sarpiraayizii qopheesseen jette yoo barbaadde jetteen xiyyaara dhaqaa gala kutadhu darso marsii kutadhu. Yoo barbaadde ijoollee eerpoortiitti fidaa achitti dubbistee maal jettee nan dhufa jetteeni akka isaan si eeganitti nan dhufattee itti haasoftee dubbisteeni. Yoo isheen akka hin sobda jettee itti galan jechuun gamaayyuu mistira wayii jalaa qaba hin sobda yoo jettee erga dhufe hin sobda maadhare ati hin sobda zim jettee na kassarsiisuuf gatii xiyyaaraa yookaas immoo wantii koo kana baqqaasanii fuudhuudhaaf jedhu kana kashafsiisuudhaaf minaamin jedhee yoo shakkiteette yoo kana shakkite ta'e darsoo marsii kutadhuti xiyyaara
airportitti si eegaachi yoo dhabde deemtaa jechuudha warra garagaltee jechuudha. Kanaachi immoo sarpiraayiziin si qopheessaa itti. Sarpiraayizii si qopheesseen viidiyoon isaa haa ta'u jette. Waan dammoo waraabnu jette. Achi bakka waan akka haflaa si qopheesseen si eegaa ijoollee qopheesseen. Kanaafuu kanammoo hin dhageessa jedhee yaada. Beellama sa'aalanaa roobii sa'aalaan isa xiyyaarri alana dhufachuu torbanitti tokko dhufamti. Roobii jetteen. Isa hin dhuftadheen abdii qaba. Na dhageessa dheeni. Kun akka durii miti. Erga akka durii akka viidiyoo durii hojjedhu miti. Amma mu'amuu qaba dheeni. Ijoollee kootiif jedhee waan mu'amuu qabu mu'amuu qaba jedheeni. Yamanoonni mooyyuu akka keenya miti. Yamanoonni akka keenya miti. Jechuun Yaman Araboonni jechuudha. Walumaa galatti Araboonni akka keenya miti. Isaanii baqa riilaaksii godhanii jiraatu waan ta'eef jaartii lammaffaa ta'anis lammaffaa irratti fuudhanis uumaa tokko uumaa rakkina hin qabanii. Maybe jette. Ishee fuuteeyyuu ani yoon deebi'eeyyuu isheettumaa fakkaachuu dhiisuu danda'a. Erga ishee sana fuudheeyyuu Sumayyaa yoo deebite isheen maayyuu ittiin fakkaatu maaliif dhimma hin qaban isaanii. Waa akkasirratti nuudha malee waa akkanarratti isaan dhimma hin qabanii. Jaartii tokko lama dhimma hin qabanii. Kanaafuu immoo waan badee jette. Waan dhabamee immoo jetteen. Intini lammaffaa nama ani beeku fuutaayyuu jette. Amal Muhammadii sirriittan beekaa jette. Yaman sana hunda keessa nama ani beeku malee siin ta'uyyuu jette nan beeka sirriitti. Hiriyoota baay'ee qabdaa si fuusisna kan jedhaniyyuu yoo barbaadde. Nama ani beeku malee mumaa sii ta'uu didee sirriittan beekaan isheeyyuu. Jettee kanaafuu inaaffaatti mun fudhatiinaayyuu jette. Inaafteetu naamin waan kana jettanii hin fudhatiinaatte. Inaaffaatti hin fudhatiinaayyuu. Inaafeetu hin taane waan hin mu'amuu qabu mu'amaa jira. Waan hin dhiisuu qabu dhiisaara ijoollee kootiif jedheeni. Amma yeroon sirriitti taa'ee yaadu bakka waan hin dhiisuu qabu na hin dhiisneni. Waan hin mu'amuu qabne hin mu'amne. Ijoollee koof jedhee waan hin godhuu qabu hin goone. Yamanitti hafa kan jedhu yaaddoon qaba. Yamanitti yoo hafe immoo ijoollee godhataa itti ijoollee qaba. Godhannaa immoo ijoollee asii surma irraanfataa. Hin irraanfataa itti jechuudha Sumayyaa. Kanaafiyyuu bakka na hubattu jedhee yaada itti hordoftoota ishiitiinis na hubattu jedhee yaada itti Sayidoodhaanis kun isa dhumaati sirriitti na amanii yoo hin amantu ta'e immoo anumaa gochuu hin danda'u. Waan irraa eegamu qofaanii godha. Waan inni jedhu immoo kan fudhatu yookaas kan amanu sidha. Dirqamaan si amansiisuu hin danda'u jettee jechuudha. Kana bakka